Sinagaw ergaan koo hunda ilmaan namaa namni yuutuuba kiyya laalee nama filatamaa kan sabiskiraayib godhe hundarra jaalatamaa laayikiif sheeriinis achirraan argama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuuna jirra jirtu isin jechaa hordoftoota kabajamoo arraas application haarawaa tokko isin fideenyu. Akkuma yeroo hunda beekamu application haaraa ta'anii fi update ta'an kan duraanii kan update ta'an haarawaa immoo dhufan akkuma teenya itti fayyadamnu yeroo argine isiniif qoonna. Bifuun kanaan arraas applicationiin inni kun haarawaa. Warreen qabdan viidiyoo tana hin ilaalina irraa dhiisaa. Warreen immoo hin qabne viidiyoo tana hordofaa eessatti applicationiin kun akka argamuu fi garagalummaa serveriinsaa maal akka fakkaatu waliin ilaalla. Inni hojjetu moo hin hojjetu ammoo dura mee waliin haa ilaallu. Amma dura sooshaal miidiyaa yeroo ammaatiif beekamaa ta'e kana haa ilaallu. Fakkeenyaaf liivii wanni yeroo hundi isin garsiisuuf murteessaa liivii dabalee viidiyoo muktiin isin sochuu ta'uu mala waan ta'eef isin garsiisa jeeti yaada. Bifuma kanaan ammoo yuutuubitti warra amantanis yuutuub kunoo akkuma ilaaltanii gartan dalagaa jiraachuusaa ni hubattan jeetiin amana. Hordoftoonni kabajamoo immoo hogguu gara kana dhuftan maatii chaanaala Gadaa Oroodhaa ta'uu hin dagatinaa isin jechaadha viidiyoo gabaabsuudhaaf. Applicationni kana yeroo tokkoof seennee setting isaa ilaallu bifuma kanaan ni argitan jee yaada hojjechaa jira. Bifa isa kanaan hojjechuu jira inni isa argama kan jedhamu telegiraama. Yeroo hundaa'u telegiraama jalatti isinii maxxansaa ture arraas akkasuma telegiraama jalatti maxxansa. Telegiraama jala gabbuufachuun isin hin dhibu waan ta'eef dipireeshinii waan hin beekneef bifa kanaan isinii maxxansa gara jalaatti kunuun argitanii isuma kanarraa bakka takkaasuma ragadha'uudhaan gabbuufattan malee waan isa rakkisuu miti anama gabbuufadhe waan hin jiruuf gadi buusuudhaan foosisu. Inni kana ta'uun ni argitan jee yaada bifa kana suuraa san argitanii kanarratti hogguu argitan suuraa isaa isin garsiisee kun isa kana install godhattan anuma install godhuun na barbaachisu keessanaa jira waan ta'eef dhaamsine serverii isaa waliin haa ilaallu. Kanaan dila simiti inni wanni irra fayyadu warroottan hanqa kana ni argitan jee yaada jawwii firiidha qaba. Bifuma kanaan malee lebara jechuun istiisillee firiija garuu istiisiitti ilaaltan albeene kun ammoo riyaala 60 maal kaju moobaayiliidha. Moobaayiliin warra moobaayilii barbaade jettan moobaayiliin amma dura hin argamne osoo argan illee ni fedha waan ta'eef moobaayiliin ammoo kan riyaala 25 isa kana asirratti argama. Garuu itti fayyadama akka itti feetan isiniitu itti fayyadama waan ta'eef osoo irratti rukunne booda ammoo ni hojjetamoo hojjechaa jira moo hin jiru kan jedhamu duuba deebinee sooshaal miidiyaa reefuun tana laalla kana hoggulaallee amma ni mara malee hin hojjetu. Bifuma kanaan ammoo dalesiifnee yoo laalle hojjeta eeyyan. Bifuma salphatti amma dalagee waan jiruuf mee yuutuubitti haa deebinu. Warreen sammuun isaanii qafoodhaa kan yeroo hunda jechuudha arrabaan dhaabbatan wanni akkatti kan isin garsiisuuf osoo nuti hijiban maxxansuun ta'in namni irraa hubannoo yoo ni fedhabe nu arrabsuun qabu. Warreen ammoo irraa fayyadamaa jirtan warreen ammoo irraa fayyadamuu dadhabdan arraba ofirraa dhiisaa isiniin jechaadha. Hordoftoonni kabajamoo viidiyoo biraatiin hamma walitti deebinutti viidiyoo tana waliif qooda irraa fayyadaman isiniin jaa nagaan oola.